بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. كتاب رياض الصالحين، باب الرجاء ثم إسار الجراء. بابا خنا يدور خيسة الرجاء تقول إيراد في صوتك كما قالوا إن شاء الله ديمات الري. حديث أبي نجيح عمرو بن عبسة سن خليس أوفني سبب تقول إيراتيف إن شاء الله خرجت الأمنه بك حديث سن خرجت الأمنه راهي أوفن بإذن الله تبارك وتعالى. إيجا حديث إيراسا عمرو كما ربي تلفي كأمنوا فدتهمه كما ربي ديبي أما حالي مجاوا مثل قافني مدينة سن ديبي أكد ميغا وانا برسيس وانا همي جين كما ربي صلى الله عليه وسلم واي صلاة واي أدعاء يرو صلاة قبو في يرو صلاة قبل الدباس في جيشو آيه. فحدث أجرد أبنيشو فحدث نهم تكاني أوديسي حديث إيرا خنا خأمنو تقراني خنا حديث خنا هم أنيوتو عمرو بن عبسة همية. عمرو بن عبسة صحابتي ترجمة ربي ترفع صلى الله عليه وسلم حديث خنا رأي خنا خير رابرة خناتو برجعته كأنا كنا ترجمة ربي تنا كنا جي نبرسي جي كنا وانا كنا نبرسي سجي أتي وان سلا برسي سن إرجمة نما في أنيو في مينان بهذا الحديث جي حديث خنا هم أنيو أبا أمامة لا في مية. أبا أمامة خن صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب إرجمة ربي بركة الدنيا أبا أمامة جين عمري خناتو جان عمرو بن عبسة خناتو حديث خنا أبا أمامة صاحب إرجمة ربيتيف نجا في رحمن سلتي هاجراته أوديسيف. فحدث شنكس فحدثني أوديسيف عمرو بن عبسة خناتو أوديسيف بهذا الحديث حديث خناني أوديسيف أين يفوديس أبا أمامة تاف أبا أمامة إسافي أوديسي إني سنمو صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم صاحب إرجما ربي خته. فقال له أبو أمامة فقال له نجئن دبا أبو أمامة خل هجوم حديث خن الرأي جيفته حديث خن الجيفته هجافت أبو أمامة خن جئ يا عمرو بن عبسة جين يا عمرو جين انظر ماذا تقول أبو وانجت تلالي انظر لالي ما تقول وانجت تلالي يجئن دوبا في مقام واحد أبت ما تكت هجمتك أبت ما تكت يعطاني خنما هذا الرجل يكون قربان أبت ما تكت ثواب دلخنا أركته جين إنك الربر حديثني يو أكنا أدوتني نمني صلاة دلي هم درب إسابة رمان جنري يا أبا أمامة جينك يا عمرو جين ما أبا أمامة جانبر يا عمرو جين يا عمرو بن عبسة جين انظر ميلالي جينبر ميلالي ما تقول وأنجت خنمي في الرالالي جين دبينا دبتاجر سوسن دبي لافتو مي دبيتنا في الراخيسة قلالي جين في مقام واحد دابة متكو خيستي يعطى خنما جئن هذا الرجل قربان خل نمني توكو أقوم أدوأتي صلاة قفان أدوأتي قبلك جرجلي أدوأ سابري فتي تولفتي قلبي كل كلوتين صلاة ربي دلي ساوند على ما في جيني بار دابة متكو صواب دلي خن أرقتا جئن. فقال عمرو نجي اندوبا يا أبا أمامة جين يا أبا أمامة جين لقد رقمتي كبرت سني أني دلومين جرا جين عمري انتيازة شغلتي أني برنامج قد جين ورق نلافي عظمي لفي انتياز لافتي جين لقد كبرت سني ورق عظمي جين جتشولا لقد كبرت سني رقمتي أني نما قداته. Ani manguddoo tahe, ani amma jaarsa dulloome jeen. Waraqqa cazmi, akkasuma lafeen tiyyaas na laafte, humna dhabe jeen. Waqtaraba, dhiyaate, ajalii, umriin tiyyaas anis dhiyaadhe, nama gudda ani afaan qabriitiin jiraa hii. Wamaa bi haajatun, ani gartee haajaa takka ittiin qabu jeen, irraan qabu jeenan. An akdhiba, kijibuu, ala Allahi ta'ala, rabbi irra kijiba kaayu abootu waan naan hin fakkaanne, waan naan hin malle jeen tullaan. Aboo akkamitti duba namni dhaabbatuma tokko sawaaba dilee kana harkata jennaani bar yaa abaa umaamaa jeen, shakkii keessaa baasuuf haa yaa abaa umaamaa jeen. Mee silaa anumaa umrii tanaan rabbi irra kijiba kaayaa jeen. Mee silaa anumaatu umrii tanaan ergama rabbi irra sallallahu alaihi wasallam kijiba kaayaa hii jeen jechuudha. Laqad kabira sinnii jechaa kunoo jeellaan ani gortee kunoo umriin tiyyaas nama guddaa taheetiin jira. Waraqqa cazmii, kunoo laaffattee jirti lafeen tiyyalleenii jeellaa kunoo laal. Waqtaraba ajalii jechaan dhiyaattee jirti yeroon tiyyalleen, kunoo ajalli kiyyalleen dhiyaatee jira. Wamaa bii haajatun, an haajaan takkalleen itti naaf hin jirtu, an akdhiba, kijibuu, cala Allaahi ta'aalaa, rabbi irra kijiba kaayuu keessaa haajaa takkalleen qabu jeen. ولا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa rabbi irrallee kijiba kaayuuf ani dantaan takka jira naan jirtu. Waanin rabbi irra kijiba kaayuuf hin qabu, waanin ergamaa rabbi irraas kijiba kaayuuf hin qabu jeen. Yaa abaa umaama, hin shakkin jeen, dubbii tana ergama rabbi irraa hin dhagee. Law lam asmacahu, osoo dhagayuu baadhe jeen laal. Law lam, osoo, asmacuhu, dhagayuu baadhe, min rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa rabbi irraa osoo dhagayuu baadhe jeen, illaa marratan, taraa takka qof, aw marratayni, takkaa taraa lama qof, aw thalaasan, takkaa sadi, hattaa cadda, haga lakkaa'utti je, sab'an, taraa 7, marraatin, taraa 7 je. Bar takkarra, lamarra, sadiirra, afurirra, shanirra, jaharra, torbarra jeen. Osoo takka takka, lama, sadii, afur, shan, jaha, torbaa kaniin dhagahu taate, maa haddastu bihi abadan, silaanumaa dubbadhu jeen hadiisaan. Osoo waama taraa takka lamaa dhagee taate dubbadhu jeeni. Bar waan taraa takka, lama, sadii, afur, shan dhagahu silaa taate barnumaahu hin dubbadhu. Walaakinni, ammoo haa taatu, anii kun samictuhu, dhagee jeen, akthara min dhalika, sanii olin dhagee jeen. Yaa abaa umaamaa, hin shakkin je'een, dubbii tana ergamuma rabbii biraa hin dhagee salawaatullahi wasalaamu alayhi. Walaakinnii samictuhu, niin dhagahe. Walaakinnii, ammoo haa taatu, yaa abaa umaama, samictuhu, niin dhagahe ergamaa rabbiirraa, akthara min dhaalika, taraa 7 ol dhagahe, taraa hedduun dhagahe. Kanaafin dubbii tana si hime malee waanin taraa takkaa, lamaa, sadii qofa dhagahe sitti hin fakkaatinii jeen jechuudha. Rawaahu Muslimun. Hadiisa kana Muslimtu odeesse. Hadiisa kana Muslimtu odeesse. Duba hadiisni kun ajaa'iba, ilmii guddoo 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 of keessaa qaba. Ta duraa istiraateejii ergamaan rabbii fayyadameetu jira. Wayita sahaabtichi eenyuu si wajji jira je'een, akkam akka je'e kaleessa. Namni tokko jalqabumarraahuu namni qalbiin isaa saliimaa akka aqiidaan tun aqiidaa tan akka beeku laal. Namni tokko hoggaa qalbiin isaa nagaya taate rabbi qofa gabbaruu tana ni galtiif dubbiinsa. Wanni rabbii gadi gabbaramu tun hundinuu akka waan sirrii hin tahin ni beeka jechaadha. Abaa Amriin kun zamana jaahilummaatu ummatuma bal'aa kana taa kun yaa manni kun dogongora irra jiranii haja'u yaadaa turedha. Haga ergamaan rabbii hoggaa bee dubbiin hin barbaadu tana jedhee ergamaa rabbitti dhufee, duba ergamaan rabbii sallallahu alaihi wasallam ni beekta waan jaaniini hadiisa barnoota guddaa of keessaa qabu. Duba wanni guddaan as keessaa fudhannu ammaas mee ilaalaa rahmata rabbii. Hagam takka udu'uni sadarkaa akka qabu. Hagam takka ibaadaa qalbiin qulqulleessanii godhuun akka sadarkaa qabu. Udu'a guutuun, salaanni bareedaan qulqulluun khushuu'aan salaatan dilii xixiqqoo mara rabbi namaaf araaramaa jenne. Maaliif dilii xixiqqoo jenne ree? Hadiisni wanni inni joobar haayyee وفرغ قلبه لله تعالى إلا انصرف من خطيئته كهيئة يوم ولدته أمه. جابر دلي الراني ديبئة. أكا. Guyyaa inni dhalateetti qulqulluudha deebi'aa je. Duba asitti wanni nuti arkaa jirru maali? Nama tokko ka udu'a bareedaa udu'ate, udu'a isaa guuttate, qalbii qulqulluun salaate, diliin isaanii araaramtiif yoggaa jaan. Akkuma beenu diliin gurguddoon kabaa'irri tawbatti haajamtire. Kanaaf tana maal jennaan jechuudha? Sagaa'ir duunal kabaa'ir jennaan jechuudha. Waliigallamii? Kanaaf hadiisa rahmata guddaa if keessaa qabu agarree jechaadha. Hadiisa kana Muslimtu odeessee. Ayyi amma gaa abbaan kitaabaa xiqqoo hadiisni dheeraa waan ta'eef jechoota xiqqoo achi keessa nama dhidhibu irraa dudubbatuudhaaf yaalii godhu jiran asitti kun qawluhu jee jechi ergamaa rabbii hadiisa amma qaraana kana irratti maal jedha? Juraa'ahu alayhi qawmuhu jecha amma hadiisa keessatti agarra. Juraa'ahu laal juraa'ahu juraa'u juraa'u alayhi juraa'ahu miti. Juraa'u ni jeynooman ni jeynooman alayhi qawmuhu ergamaa rabbi irratti hawaasni isaa gandi isaa sabni isaa lammiin isaa ergamaa rabbi irratti jeynooman. Kun yoo kamire jalqaba gaafa ergamaan rabbii makkaa ergamu san ergamaan rabbii da'awaa sirrii godhaa ture, nama kana harka lafa jalaatiin amansiisaa ture, hedduu haalli fokkotaa ture, hedduu manni irra jeynoomee isa miidhuudhaaf tattaaffii godhaa turan jechuudha bar. Hayyee huwa bijiimi madmuuma jiim dammaa qabuun qaraanee juu jennee wabilmaddi maddaa itti goonee juraa jennee harkifnee alaa wazni culamaa akkuma hoggaa culamaa jennu san bifa sanitti dubbifnee qaraanee ay khaasiruuna ay jeynooman jechuma kunis mustaxiiluuna dhadheeraatan jechu arraba isaaniitiin ergamaa rabbi irratti salawaatullaahi wasalaamu alayhi ghayru haa'ibiina dantaa takka osoo isaaf hin qabne wajji nyaannee wajji dhuynee nuti lammii takka nuti hawaasa tokko osoo kanallee hin laalin osoo isaaf hin hilin hiluun beektanii isaaf osoo hin hilin takka osoo dantaa takka ergamaa rabbiitiif hin qabaatini ergamaa rabbi irratti bifa kanaan jeynoomani'a. هذه الرواية روايان أما جراء جتتني هي مشهورة بكمتولا بفخنا حديث نكم بفخنا جراء قوم هجون رواية بكمتولا جي أمو رواية براتا كاجرة تحميديين أديسي وغيره نمني برا اللين قرتي محدثوني مال جاني حراء جاني خابو أملال جراء حراء بدل جراء جتولار ولي قال لما بكسلا جراء جوس الرواية براتك وميدي رات رفت ما جتري حراء جتي جيران آية دبو هي كان سيتكا كان لا حالات هي كان سيتكا بكسر الحاء حا خنا كسر قرانه هي جنة المهملة حا قبتين كمنه حا قبتي قبو خمي خا تاغا قبتي قبات خنا في حا قبتين كمنه هي جنة قرانه جن. وقال معناه دبه كان حراء خمال جنان غضاب تتلا غضاب دلن سوخك أبو جتشو دابر أكملي خدلني ذو غم وهم أكملي إساف يادوي إساف ختين كأتي جتشو قد عيل خددب إيه خدبمي يتشو خدبمي صبرهم به أبسي إساني نمتكو خدلني آري يادوي أبسافتي هي كان ساكا جتشو حراء يوتات nama tokko amma akka waan ergamaa rabbii kanatti dallananii dubbiin isaanii tun yaachiftee obsa fixatanii biyya jechuudha. Amma gartee laal garaagarummaan hiikaadhaa walumaa dhiyaata maanaan isaa laal. Juraa'uun ergamaa rabbiirra joynoomuu arrabaan irra dhadheeraatanii dantaa takka malee isaan waa jechuu yoo taatu xiraa'uun ammoo riwaayaa biraa keessallee jira illee jiraachuu baatu xiraa'uun hoggaa kun maal jedhe akka malee isa dallanuu ergamaa rabbii kana sallallahu alaihi wasallam. ذو غم وهم جمس أكمل إذا خنا دبين ساتو لفوني ساتو ياتفتي إن كذا تكلموا تكو خيات داويت إن كذا تكو قد عيل صبرهم به خيسان أبسط في تدنج جوان على غيرتي حتى أثر في أجسامهم أجا إسام ميتو تك عام ثاني خيزت نمني هو قاد لني فولاج الجرمة نمني هو قايا يعني قدام تاني هو قطع كنامري حراؤنا خدتو نما تكو أكمل يا الداوي بيفتلين جرم تيجو تبرا نبار إيه أثر في أجسامهم قام ثاني اللي حميد لا في تيجو. Min qawlihim, jecha isaaniirra. Akka fi qawlihim, akka amma jecha hariya jismuhu yahra, hariya jismuhu yahra. Amma jechi kun maal jechuu hiikaan isaa? Ay idaa naqasa, wayta irrate, min alamin, dhukkubbiirraa hoggaa qaamni namaa kun irrate takkaa qallate, aw ghammin, yaadarraa, waan nahwi, waan biraatirraa, nama tokko kan sababa yaadaatii waan adda addaarraa bifti isa jijjiiramtee, qaamni isa gartee jijjiiramee, foon guddaan irraa bu'e tokko kamire akkas jechuudha ta'e. Egaa xiqqoo gaa kana irra guddaa isin ibaaraa duraatu qabannaa kana inshallah barnootumaaf dubbanne jechuudha. Haye. والصحيح أنه بالجيم، yoo jiimi qaraane san irra dubbiin jabaadha, bareedaadha. Juraa'u hajoosantu ka'e irra sahiyaallee irrallee bareedaadha. Riwaayaan santu irra gartee mashhuuraa jenne laal. Akkasitti addaa baafadha. قوله صلى الله عليه وسلم، jecha ergamaa rabbii tammallee، بين قرني شيطان. حديث keessa maal jenne? Gizee meeqa jara keenya gizeen salaataan salaanni keessa dhoowwaadha qaraanee turemi? Warri gariin sadi ja'a, warri gariin shan ja'aa jenne. Warri sadi ja'u lama wal keessa deebisee, warri shan ja'u tafsiila godhe si galee. So yeroon salaanni keessatti dhoowwaadha yeroo shan jenna. Tokko subii booda jenna, kisi qabadhu. Kaan ammoo yeroo aduun ol bahu jirtu san jenna. Maaliif lameen tan adda baaf jennaan, waqtii nuti qool dhabdii jenna. Takka subii booda salaatuun hin ta'u, akka subii salaanni booda tummaa takka hin salaan. Eega xiqqoo turreeyii zamanni achi deemee kaa diddiimaatee aduun ol bahu eegalte. Yeroo sanis ammaa salaatuun hin danda'amu. So subii booda salaatuun dhoowwaadha. Hoggaa aduun ol bahu jirtu hanga ol fuudhamtutti illee taatu jenne. Lamaami sadaffaan hoggaa aduu wal qixa taatuu jenne. Afraffaan asrii booda jenne. Shanaffaan gizee aduun dhihu jirtu san hanga gasseentutti jenne. Amma gaa gizee baatuu fi gizee dhiitu san بين قرني شيطان kun hadiisni achi deeme. قوله صلى الله عليه وسلم jechi ergamaa rabbii jidduu gaafa lameeniitii, jidduu gaafa lameenii shayxaanaatiin aduun dhiitiisi aduun bariitiisi, hoggaa baatus hoggaa dhiitus. Hiikansa akkas maal jechuudha? Hiikansa ay naaxiyatay ra'sihi, moggaa isaa lameen biraan jechuudha, waan moggaa mataa isaa lameeniin aduun seenti baate jechuudha. والمراد, wanni itti fedhame, التمثيل, itti fakkeessuudha jee. Amma gaa bakka sanatti abbaan kitaaba akkana haa jiru malee wanni tamsiila nu feesuuf hin jiru haa bakka sanatti. Maaliif jennaan, ergamaan rabbiituu zaahiran nu hime. Amma wanni tamsiila nu feesuuf ni jiraata, inni numa fakkeessuuf godhe abbaan kitaaba Imaam Nawawi alayhi rahmatullah. Macnaahu, hiikaa isaa kana akka dhiyaatuuf fakkeessuuf godhe. Amma kana olii gad oofuurra akkuma ergamaan rabbii san maal jennere, jidduu gaafa shayxaana lameen jidduun ba'a. Maal jedhee fakkii godhe asitti sheekni? أنه حينئذ يتحرك جلا الشيطان، شيطان كده سني صهاجي وشيعته يجون جمان سكبروا لين ويتسلطون. يروسن شيطاني نما هند انجبتي خا كافرا خنا في جماعة ساخن isaaf sujuudan je. Si galee miti? Kanaafuu gaa dubbiin akkuma nuti jenne sani maal jechuudha jenne, gama rabbii jidduu gaafa shayxaanaa lameeniin aduun dhiiti bariitii jechuu gidee lachuutu haaya. وقوله صلى الله عليه وسلم يقرب، نديفتا، وضوءه. laal، وضوءه، waawiin fathaadhaan yoo dhufee fi waawiin dammaan yoo dhufe hiikaan wal dhabaa jenne. Waawiin fathaa yoo ta'e hiikaan isaa weelkaa bishaan itti wuduwannu, bishaan san, bishaan itti wuduwannu san وضوءه jedhaniin. Hoggaa immoo wudu'a jo waaw san dammaa godhee hoggaa fidu akshin wudu'aa ka wuduwannu san baanaa jechuu. Waliigalee? Amma وضوءه jenne, معناه, hiikaan isaa يحضر, ni dhiheeffata، الماء, bishaan، الذي يتوضأ به, katti uduwatu san dhiheeffata jechuudha je. Aga hadiisa kana qaraanee mire isinin dhibu jechuudha. وقوله صلى الله عليه وسلم, malee jecha ergama rabbiiti، إلا خرت خطايا jechuun kun khalaal إلا خرت, irraa buutu malee, irraa harcaatu malee, irraa buutu malee diliin hin taane wajii fuula isaatiin. Hoggaa namni uduwatee fuula dhiqate diliin ati fuulaan laalte hundinuu maal ta'a jenne? Diliin nama sanii irraa buuti jennee bar. Hoggaa ati uduwatte wanni ati ijaan laalte, fuulaan laalte hundinuu bishaan sanii hojii kuta. Hoggaa harka dhiqatte diliin ati harkaan dalage hundinuu maal kute? Bishaanuma sanii hojii kuta. Hoggaa miila dhiqatte immoo diliin miilaas miiluma hojii kutaa jennee mire? Akkana jee bar. هو بالخاء المعجمة, خاء qabxii qabdu خاء jennee qaraanee, أي سقطت, irraa buute jechuudha. ورواه بعضهم جرت. bakka ammaa خرت jettu kana خرت بدل جرت خجئ jira. Ammas riwaayaa biraa keessatti bakka silaa kharrat jettu sani jarat. Wasahiihu jee khairra sahiiha immoo bilkhaa'i hoggaa kaadhaan qaraane kharrat jennee. وهو رواية الجمهور، روايان جمهور إسيتان تم خرت جت. وقال ديم دقا كتاب gurguddaa keessatti arguu jiraata. Kharratiinis jarratiinis dhufuun malaa jechuudha. Ammoo jumhuurri riwaayaa jumhuurri fide irratti maaltu jira? Kharrat jechuu kanaa jira. Hiikaan isii lachuutu ey saqatat, irrumaa buute jechuudha. Diliin sanitti feeneya. وقوله صلى الله عليه وسلم ملك جتشير كما ربه كاسا فينثر جتشون أي يستخرج نباسا ما في أنفه من أذى، قشاشة في قرتي وان فنياسا خيس جروباسا يجونا قرتي وهم داو قفجيخا نمني قفو جي فنياسا وهم داو من باسوري وسا هم داورا أكد جتشورا. والنثرة، والنثرة جتشا كنا خنا فاوسا دام الزين في دافع جرف لا نثرة تاكا استنشاق خنا خلال جتشوتا أكمله هي كان سا بيخو قبدو فيضمض مضمضة استنشاق فينتثر هي كان سا ماليو سنجانا كمري تكاولي فروم سجي يوسف دي أكم داتا فتنات. مضمضان للوقاتولا، استنشاق funyaanit bishaan ol fudhatuudha. Isteensaarri funyaanirraa bishaan gad deebisuudha. Akkanatti yoo addaa baasu baanne barataa taane dubbiin isin jabaatti. Ammaan addaa baasaa jechoota kana ammas qabadhaa. Gana hadiis hedduu waan isin dhufuuf ammaan jalaalaal qabachaa qabachaa kana deemaa jechuudha jechoota akkanaa kana. Haaya, wannasra ay xarafu al-anf jechuudha. Xarafuun funyaan isaa kanaan akka tokkaa bishaan gad deebisu jechuudha itti fedhee bara. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه، أبي موسى الراودي فمن ربي سرها جالته، قال نجير قال ربي صلوات الله وسلامه عليه: إذا أراد الله جتان ويت ربي فلي رحمة جتان تول أمة، هقا ربي أمة تقف تول أولو فلجي، هقا رب العزة جل جلاله حواسة تقف هقا تول أولو فلي، إرقم ربي صلوات الله وسلامه عليه قبض نفول نبيها، أي نبي سنفول إيه كما سافور إيه قرتي دعان إسان خيسا فولا تجي قبلها أوسما قرتي حواسني جروتي نبي أمة تقوى ربي رحمة الله نبي جيلا خيسا فولا تجي فجعله لها فرطا وسلفا، نما إسدرو دبرساف جي ربي سبحانه وتعالى بين إسدرو. آية وإذا أراد حلكة جي حلكة أمة ويتامو أمة تقوى ربي حلاكو فلجي عذبها، ربي حواسة عذب جي بلالة بوسة ونبيها حي. الله الله وانا جايباتك حال ما ارجم ربي لب نسان كيس جيروني حواسة عذب جي يا ربي حواسة تقوى حلاكو فل فأهلك ربي هلاك جي وهو حال نبي سينظر لال فأقر نجمتي سجي عينه إجي إرجم ربي سن بهلاكها أمتها هلاكولا ور ربي رسول أمنوا دي دخن أي نبيهم خدتي وقادة بعد تناديس يا نبي أمتهم خنا خيسة أتبي جيخا نبي أمتها خيسة أتبي سي نبي أمتها ميك غسلك أمني لوط أمني خاد أمني خاد أمة ميك ربي سبحانه وتعالى عاد وثمود وصالح أمة النبي الله نوح عليه الصلاة والسلام أمته هدو أصو نبي نساني خيسة جر ويتسان اتأمنوا دي ربي هلاكيا حواسة تقو يا ربي خير فلي أسمع حواسة خير جرو نبي خيسة فرطا تاكا حواسة ربي هلاكو فلي مو جنة أصو نبيين جروتي مال قد جنري وانسان هلاكا يجو أمة سن هلاكي نبي يكسل لفيسال اللي خنو ورانو تأمنوا جي قرتيمي قرشيسان قرنف أكا قونا قرتيمي جي إسان لي قمتشيسايا حين كذبوه ويتيسان خجيبس النبي وعصوا أمره وقاسان قرتيك قالي إسا قلو ديدني قالي ربي رسول قلو ديدن أكز قل. رواه مسلمون، حديث خنا مسلم تو أديسي بابا هاري خنا نية قال لما برتوتا إسن راين دابا إسن توم نخيزن بيغا نمني تو قادو بتو ما شاء الله ياسين يا بابا بدر الرجاء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليك السلام. الشيخ إن شاء الله نقع. جاتني أيه. Yoo itti fufuus hin dandeessan garuu yoo yoomaan qabu baaba haala waan ta'eef. Yoo eegales baaba kana dhaabuun feenu baaba hadiisuma. Fadil rajaa'idha kun baaba addaati. Hadiisa 5 6 bakka takka fiduu qabna addaan dhabnaa inshaalla achuma dhaabnee rabbi jee.